Tolee, kabajamtoota daawwattoota koo bakka jirtan hundumaatti nagaan koo isinaa qabachaa guyyaarraa kana immoo gaa kan qabadde dhufe wanta baay'ee isin barbaachisu jirudha. Wanta hojii dheeraa tokko gabaabaatti isiniif hojjechuu danda'u tokko isinitti agarsiisaa jechuudha. Innis imeejii tu tekst kan jedhudha jechuudha. Kunis gaa footoodhaan yookiin immoo bifa barreeffamaatiin kan barreeffame taa'ee gara barreeffamaatti akkamitti deebisuu dandeenya kan jedhudha jechuudha. Kunis gaa yeroo baay'ee warri biiroo keessaati gara haard koppii gara sooft koppiitti kan deebistan baay'ee akka isin gargaaru abdii guddaan qaba jechuudha. Kanaafi appiin kuni kunoo akkuma argitan kana imeejii tu tekst jedhama. Google Play yookiin Google irraa 8 kamirraa yoo argachuu dandeessu appii kanaa jechuudha. Imeejii tu tekst kan jedhudha jechuudha. Kana daaroo ergii godhataniiti. Jalqaba garuu utuu kana hin baniin dura footoo waanni keessanii kaafattu jechuudha. Footoo barreeffama isaa gara soft hard copyitti jiru barbaadanii kanaaf kaameraa bannaa jechuudha. Fakkeenyaaf kunoo kaameraa bannee fakkeenyaaf hammanii Adaamaa saayinsii fi teknoolojii kan jedhu kanan deebisu barbaada waan ta'e kan akka jirutti nan kaasaa jechuudha footoo. Kana booda seefs ni ta'eera jechuudha. Kana booda kana keessaatii baatanii gara appii sanaa deemtu. Appii kanan bantu gaafa appii kana bantan appiin kun kunoo bifa kanaatiin kan isin dhufu. Iddoo kaameraa fakkaattu kanatti kun iddoo kan argitan kanatti kiliik irratti gootu. Kana booda galerii jettu jechuudha. Yoo kaameraa ofiisaatiin gootanii kaameraansaa wanta bareechiin kaasifneef sirriitti iskaansinii gochuu waan hin dandeenye godhu. Kanaaf galerii irratti kiliik gootanii iddoo kanarraati kunoo sanamma kaase kanan fudhadhaa jechuudha. Iddoo kanatti sumama kana footicha irratti kiliik hin godhaa. Kana booda kun bifa kanaatti siifidha. Fakkeenyaaf kiroop gochuun fakkeenyaaf kiroop goota amma siin barbaachisu fakkeenyaaf Adaamaa saayinsii fi teknoolojii kan jedhu kana qofan barbaadataanaan kun akkas bifa kanaatiin kiroop godhaa jechuudha jen kun raayit isheet mallattoo raayitii kanatti bu'aa. Kana booda loodiin gichaa jiraa jechuudha. Adaamaa saayinsii fi teknoolojii yuunivarsiitii waan dhumaa godhee barreeffamicha gara sooft koppiitti na jiraa jechuudha. Kana booda kanarratti kiliik godhee. Gara barbaadetti koppii gootanii gara Microsoft Word'ii keessanitti geessachuu dandeessu waan garaa keessanii hojjechuu dandeessu jechuudha. Kan biraan immoo yoonsinitti agarsiise fakkeenyaaf peejii guddaa fa'a jalqaba deemtanii footoodhaan hin kaachifattu jechuudha. Fakkeenyaaf kun amma kana nan kaafadhaa jechuudha. Erga kaafattanii booda gara appii sanaatti deebitu oduuduuba deebitanii kana balleessitanii haaraatti iskaan gochuu dandeessu jechuudha. Kun mallattoo iddoo gubbaa kanatti buutu hedduma kanatti kiliik gootanii galerii jettu jan galerii keessaas ni baasaa jechuudha. Kana booda kun bifa kanaatiin dhufe. Kana booda kun akkas gootanii fakkeenyaaf isteetmentii kana dhufan barbaade waan ta'e ishee irratti kiliik hin godhaa jechuudha. Jan kiliik gootu jechuudha. Loodiing jechaa jira. Akkuma kun akka argitanii footoo sana koppii godhee guutummaa guutuutti isiniif kaa'eera jechuudha. Iddoo tokko tokkotti yoo barreeffamni keessan wanta mul'anne ta'ee iddootti dogoggoru tokko tokkoon qabaata ofiisaati jechuudha. Inni dogoggoru osoo hin taane isinti barreeffama keessatti waan hin taaneef gimmittiidhaan isinii kaa'a barreeffamoota sana. Kanaaf ishee kana keessa laattanii ediit gochuun isinirra jiraa jechuudha gaafa dubbistan. Isaan kunoo koppii amma namaatti kiliik godhee fixeera. Isaan fakkeenyaaf kiliik irratti gootanii seleekt ool jettanii isaan koppii jedhee jechuudha. Achii Microsoft Word keessan bantanii. Fakkeenyaafi Microsoft Word waan hin fayyadamuuf Microsoft Word kobbanee achirratti saving godha jechuudha. Fakkeenyaaf kiliik godhee haaraa saabanee jan asirratti dhuftanii kunoo kiliik gootanii peestitti jechuudha. Kunoo jedhama sirriitti guutummaa guutuutti waan sana sinii fideera jechuudha. Wanta tokko tokko dogoggoroonni keessan jiraatu waan ta'eef isa sirreessuun sinirra jiraata. Maaliifi barreeffama keessan. Takka dogoggoruu danda'a keessaati wanta mul'anne waan ta'uu danda'a jechuudha keessaati. Kanaaf amma bifa kanaatiin waan gochuu dandeessu jechuudha. Dhumarratti wanta isinitti agarsiisu waan illee gochuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf kan iskiriptoodhaan barreeffame illee iskaan gochuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf. Appii sana keessa galee. Qubee gurguddaa fi qubee xixiqqaan caalaatti fudhataa kan jedhu istii caalaatti ilaaluu fi fakkeenyaaf kanuma iskaan godhee isin agarsiisa. Isa kamtu caalaatti fudhatachuu fi kiliik irratti fakkeenyaaf. Ilaa qubee xixiqqaa gaafa barreessitan yeroo baay'ee kun akkuma argitanii qubeen nuti barreessinu sun perfektii yookiin immoo kan kompiitararraa ta'uu dhiisuu waan danda'uuf qofa kanaaf amma A kan godhe kana gara E tti jijjiireera. Garuu qubee gurguddaa gaafa ta'u yeroo baay'ee perfektiidha.
kanaafi barreeffama harkaallee gara kanaatti deebisuun ni danda'ama jechuudha. Kan namni barreesse garuu wanti barreeffame sun yeroo baay'ee qubee gurguddaatiin yoo ta'e yookiin immoo qubee xixiqqaatiin barraa'e immoo qubeen xixiqqaan sun yeroo baay'ee kan mul'atuu fi kan kompiitara wajjin yoo wal fakkaatu ta'e sirriitti iskaansiniif gochuu danda'a jechuudha jechuudha. Kanaaf kunoo har'aa wayii kanaasiniif dhiyeessera. Baay'ee galatoomaa na hordofuu keessaniif akka siin fayyadu abdii guddaan qaba. Dhumarratti kan hin jechuu barbaadu viidiyoota siin fayyadan jedhee kanaan dura gaggadhiisee waan hin tureef viidiyoota sana hordofuu hin dagatinaa. Baay'een siin galateeffadha. Warri sabiskiraayibiin goone immoo sabiskiraayib godhaa. Maatii Elititeektaa siin hin jedhaa. Baay'ee galatoomaa. Chao.